Irraa banama, hoggaa isiin dhuuydee afaan guuttatte irraa cufama. Hoggaa isiin afaan guuttate irraa cufama. Hoggaa isiin afaan guuttate irraa cufama. Osuma akkas ta'u gizee isiin dhuuydee garaa guuttatteen booda duuba obboleessa kiyya kan islaamaa. Wanti kun hin dhaabbanne ammaas. Deemaa kutee mataa isii gubbaa dhaqe. Hoggaa inni fi mataa isii gubbaa dhaqu bishaan kun irraa banamee oowwa isii ka qaamaa ka isiin jirtu san guutuu gaqqabbaneessu. Mee laali, kun fadlii Rabbiiti. Fayaa subhaanallah. Obboleessa kiyya kan islaamaa mee gad laali. Liqi gad laali obboleessa kiyya kan islaamaa. Mu'jizaa Rabbiin qabu laali. Tana hunda maalii akka nu godhu jiraaf? Sodaa Rabbiiti akka nu godhu jiru obboleessa kiyya kan islaamaa. Sodaa isiin Rabbi irraa qabduutu akka godhu jira. Yeroo kana wanti san matarraa gad naqamee qaama isii isii qabbaneessee ammaas hin dhaabbanne akkasuma rarra'aa gama samii ol deebi'e. Hoggaa gama samii ol deebi'u isaan kun hirriibaa dammaqan. Hirriibaa dammaqanii isii tana hoggaa itti dhufan laftiinis jiituudha isiinis qaamni isii jiidhaadha. Isii tanaan maal jedhaniin? Wallaahi law lamasti maa'anaa laqatalnaaki.